هركفوني كم جرتو كبجم توتا داوتو تا تي في مو ا بكجرتن مرتي نغان كينيا كبجاف جال لا سنا دكبو كون كوبي كي سوما مو ا توربني تي غويا دل بتا يرومرا غلغله سا علم غافته او كني سمبر دكبو دا كي سوموتا كنا متنو في دنديتي غرغرا قبني اكسمو مو بوا بيجرينيا دبر سنكي ستلي ميدما ون غرغرا كان دبر سنيس غدو غدو تي كان اسندا وچي سنو في سمبراتين اكبسي سنودا سنيس كرافود TV moa kara fula media le awasa Kenya YouTube Telegram Facebook fi khabrotin le dubde bi gari te nula chada kan singer tani gudda gele Thomas ni je chuti jallanna harammo kesuma to ko kabde de ade tinjra kesuma anko kun malojeta buabein dabar sati jro mal fakkata kan jedu hunda chala waima ti sarret ti ye fanne wolin dubbi kan tais nu fi debi kesanimmo isenrati le boder rakane nu da kan وان تيفي هغا دوما كوبي كينياتي نولينتان افيرا كينيا كنكبجاتي اغا انا دفو بغنغان نفتي جچون جالدا غلطوما اسوا غنغاتاني ولفاد ميدا وتو تولين ولبري تادلين اينودا غوتوما مقاكي بكدلتي بودتي واني جولما اندبرسيتلي مي بلسيتي دا وتو توجن ولبري اشي باقي يسناي بيسو اني makan ku jeta wangila ta deliveran njirama nanna tira de gudda de nanna wali souda da ganda da yon dim tu dafa wakir mutan ala de gudda de ga turti ko juluma ki setti wamba yenda parsira kana gara gara tini koromasta e wangarista e juluma ki setti ga mudan no gara gara tun jirata wangara granda parse parade ko sarar ka to kufa ki setti man barumsa cittuure mutan barade iron kana baradutti mati ko gargara oji ujjacha oji mati ko faje jamaati ni kanani gudadde kana ke satti mani dabarsu barumsa sadarka tokofa baradde iron tumurutini garana na ambotti lofe amma ambojira chajira nanna wali so yemunjiru mudanno addadan jira aftoko mana mudanno kana ke sakane ni yadaddu akoko to na gudisi ana ako ko gurata gudadde akon ko kamalina gudiste kununsa gudada na gudiste iron kana gudaddotti akon ko katasa do kuma addadatin do kubsatetu abba police abba ko to kuma na ambojira isabiratti ya lamu da fufte ya lamu da ba fashin uftu amma akon ko on simu baye wanna jallatuf anarradda ba tayirachu wani nan denye wolti bo nyi walgagi sina gafa gar ambo uftu otol magala ke sa akili ofa jirutani makina jalabu e saigidi rakufi atko kunna chabe oton jirutani akko konatti bilbiladda akko konatti bilbile tani bakani mi damira saigidi ra makina jalat kufi mi damira ide shit bilbilannan akko ko yalamu dafkan ufte bakayali kinatta afu mujako argu marbada mucako alattenis jiraachu waynande nyef egara mashi osifte na gudifte ane tinnotte mo armeen ko njirtu torte tinnot matti arma mashi hodetan kanan guddatte wante fi jaarela garmari na jallatti kanaf jecha yaalinan yaalamu kunnatta afu mucako biratna deebisaatte ufte torbanu tongain gara magala amale sotti deebudaf gaafi gaafatte yennan ana gara kottena bilbilani amma maru jecha jirta naanjidani ta injira mocha entirbatta ta itanjira jide jennan fala barbani shirama yalamu qabdi irkama ishi yalamu wan rajiratuf malguno malgone mchakano jura garsisu shinto litenu yalamu tirani anan gara magala ambo kan ufu shebira kan ufu bokoddu nagudani barakuda sagal sagal temi saddet gara magala amboti akan ufu ibn abba ko dukadde tanuf afan ufu abba ko dukadde bulisa ko duwatan hime armi armi kuti armina daltit waran akoko kone jalla dufchicha garamagala ambo dufe shi wajinato na basu baromsako addankute tawagato kof baromsako addankute tani ta atur yaman fayu tamarko na fayu ti armi ko wajini jollo taba ye giddu bulaba ye giddu tinara de gudda de wantif akon ko kuni achis bilbiltani bilbilani do fudatte tadde fudatte ta no yinu gatte ta yidito shi dararutra kanarra kan ka e yo murasabo de ogato ko de shinsimo achi de bite anasman gara magala amboti murumsa sadar kala mafa barumsa ko tufe agakuta kudalama tumuruti magala ambo na boli sabako bira ogasri ta ibradde
sabodega turti kana kisa tisiga rakongra garani jiratu mana barumsa tebarat lurajal kabe rakongra garam mudan nongra garani jiratu akasi tenggara magala ambutru fe irinya jal kabe chuwarwadi gana matti tola amma hujjeta wangila tate ruke gutu kenite ta jalta eyi amma hujjeta wangila ergintai gara wagga kula matskeira yiroko gutu kenni tajajilu kan anjal kabe kumala mahafuri jal kabe tani yiroko gutu kenni hujjeta wangila tae walda masarata kristos baha jida manano nan tajajila turi walda hana kisati julumma kutin aga wagga kula mati chunarra tajajila turira tajajila kan kisati akka ajaibat wa kayo kan nawami fedi kullin turre kan si ajaibu sadura barumsa turte baratama tajajilta turte ye sadura baratan tajajila barumsa kutismo dadabamti nanu jedda nambaradda wa kayo kullati addadatini akujida amna barbaru natti isa bari bayen kisumo ison turiani malif ujedde mati kujijiru ujedde kisumo ammo amalu butin jirto akongo kuni akko koti fotoni wanto ko ngodin darbu barbaru turi kawin ko kana wanta efi kana mo gochu kana danda u cime barumsa ko yom baradde da jidi tani tiye fannu hunduma barumsa ko rago de tan baradde turi waqayyo kara gara gara timo natima attasa uji da fansi barbada uji ko ujjetana ni nan jidu lakkeni barbadu namo uji ko ujjechu fedutti uji kana kenaddu jidi tan waqayyo uji wodi falmi gara gara ni gagesa kanu makisatti gafato ko kana yada dukurma ta kutaku dalama da be yinna riyan ko tokku jira be ka yardo idama namni kuni baye nagar gar hana matureda farata ta yato injiru ofisa zbarata ta yana na barsi sa ture malanguda amma ga barumsa tumureira mati ko brati de dondura ture sunrise baira kachiz baira buris ko tokku mo hayro idama magala mbo ke sa jirata dondura ture sunra bae amma tonac jiracha jiru buris ko jino ton jiracha jiru barumsa kutaku dalama da be biyette de be jiracha da fin dando asimmo magala kana kai sattimo malu jidden jiraada barumsa dun faan le birachu ndandu utum barumsa fidu akata sa ta e qabtehna nu fritu rena sana malu gudi tan jiraada barumsa kambra barachu dafi ndandu nama na barsi sumo hin qabu malu gudi tani jiraada de ton kana ni wargama jiru bi kana masin je kuni na gunnami mana satina fudati mati sa wajju wala barsi se akamisin sa mati sa ditti nagar gara wan matin namukira bacha nagar gara oto jinnutin akka daldalawi ke sagalu barbaden turina san oji wangila kana gamma barbacha komiti lo sanatti garagite waqayyo na sikabu umtorka sibaso ndando mpa yadi waqayyo san galma go ndandotti na ton kana gucchairu lafa oji sanatti butiki mana ufata mana chama kopi mana dadda kaino jechairu bulis ko huni waqayyo chi gafa namoni saganta daddatin afiran dum jolumma non ko timo barkuma la majal kabetani saganta bakki conference gara gara tayilu jal kabi yirumman kan tayayilu mo namoni ga walda ki satti gochar manan gudu tayilu manan gudu wallalum maran tayayila karam manan tayayila am bilchina furasin kabu rosana kallatin man wa waqayyo fide fi wa waqayyo ujjetu kanani address gochu barbada na baratti kanaf mo waqayyo na gar gara turi biya biya santina afirani akan tayayilu gudu jollonni walda ki sawul beenno do gara gara rabadi yarra dufani uzun kanan tayayilu sakana ki sa alabain ujidal dalat tigalu barbadin sorumu barbadan si ajay na anista undan denye gaftoko guya yani usuki ki sa uje chawli umtunu jetam akwanta a ola ana usuki ki tinana ilalani tu ola da darbani bitu na mahaida kuni gufta mali fakasta anti kuni gurbaa jirmo jenna gurbichi kun maalif nana mano laata maalla waye ton jiru gaftokko waqayyo achikisa kan ba'u umnan dirqaman waqayyo na tirbate bakkan gurbichi bulis ko kunisi waqa wajji wallulul chifta wanbar bashta te jitt wal gargara amma waldanis gafit na di sani duran na di sani zroni nan amma mari da kjenya kimin jiralla jide tani gafade nan ai karshini si damozi qallabi si kafalamu karshi dibba freedan anamma dubba freeni malanguda khayyonko ka barbachiko kambraturi matiko gargaruda ofiko of gidaruda wante kana njirachu barbadu itani malif ega challenge ujettoni wangela namonni waqayyo kafalan nanilala numberada sudan police jira nasana na otom kana ti jiruti waqayyo nawame gara kanat dufu ko tindura waldan bakatti isa didira guya waqayyo qabe isa fide
egna jirani faila ani wajjinin wali asaa ture sana hin cufan amma ga giddu kanatti beeka biraba era maatiisaa biran jira garuuti lafa waldaan tinawaam sanatti hin argamne kana gidduutti chaalenjii guddaa ture amma waan nyaadhu dhabutti amma waan itti uffadhu dhabutti rakkoo guddaa ture kana gidduutti kan si ajaa'ibu guyyaa gaggeessitoonni waldaa kiristiyaanaa walgayii taa'anii baqa na awaaman jedhitan balbala fuuldura asii fachi deema garuu na awaamne isaan baqa ani dideera kana booddee dhiisaa jedhanii waan cufanii fi asii fachi hin deddeebi'aa jaarsa waldaa keessaa namni tokko dhufee hin diddee taaddee jedhe baqa ayisin too didee ani hin didne waamicha naa godhaa nan dhufaa jennaan baqa abee gaggeessitoota keenya wajjin haasa'eetanii waamicha sii godhaa ati munnaa sanaa akka hin dinne naan jedhe na waame isaa booddee gaggeessitoonni waldaa kiristiyaanaa 2004 na waamanii waamicha naa godhanii kallattii hojii naa kennanii waldaa masaraskoos keessatti tajaajilaa ture jechuudha. Ammayyuu tajaajilli sun itti dhufee jira. Egaa namatti tolan kaasna gara boodaarraa gara ijoo kee waan wal agarreef itti adabarruuti boodarra immoo gara dhimma keetti nan deebi'a. Waa'ee maatii kee akaasnu wantoonni tokko tokko viidiyoowwan suuraa nan argee namootni biroos qaamaan kan natti haasa'anii erga si'aniifatis kan haasofne xiqqoo akka namaatti waan miira namaa tuqudha waan ta'eefi mee akkamitti gara gaa'ilaatti dhufte sana booda mudannoon jireenya kee jiru maal fakkaata waa'ee maatii kee waa'ee ijoollota kee waan si mudataa tureef har'a keessa jirtu sana mee bal'isni akaasu. Gaa'ilatti dhufuu kootiin dura amma kutaa lama qabaa mudannoo nan keessa darbe kutaan tokkoffaan gaa'ila fuuldura rakkoon tureera akkuma nama sii kaasaa ture kutaa lammaffaa keessatti gara gaa'ilaatti dhufuudhaaf yeroon gaa'ila dhaabe fuuldura gaa'ila dhaabuuf yoon barbaade iyyuu haalli nan keessa jiru waan na daangessuu fi isas barbaachisaan qabu ture waldaan kiristaanaa deeggarsaaf tumsa naa gochuudhaan waldaan masa kiristoos karra bahaa jedhama iddoo kan taa'elaa jiru deeggarsa naa gochuudhaan 2006. Gara gaa'ilaatti dhufee kan si ajaa'ibu guyyaan har'aa kun waggaa 9ffaa keenya caamsaa gaafa 3 wal fuune adamanaa kofeeneeti jedhamti caamsaa gaafa 3 gaa'ila dhaabbanii waldaan kiristaanaa tumsa gochuudhaan gara gaa'ilaatti dhufne. Gara gaa'ilaatti himmaa dhufnu ammas egaa omaarra hin jiru ani duwwaadha wanti hundumtuu duwwaadha naannoon jiraadhu namni hin beeku hin jiru firrichi keessa hin jiru baay'ee. Gaa'ila kana dhaabuun immoo akkam salphaatti immoo ka'anii gaa'ila hin dhaabanii rakkoon garaagaraa gaappiin garaagaraa ni mul'ata waan ta'eef ishee wajjiniin wal fuudhuudhaaf gaa'ila dhaabbachuudhaaf wal wajjin haasofne waan hundumaa ergi jennee booda waldaa kiristaanaatti beeksifne waldaan kiristaanaa irratti kadhatanii yeroo fudhatanii irratti kadhatanii fida waaqayyoo ta'uunis mirkaneeffannee gara gaa'ila kan ajaa'ibu qormaata amma nu mudachaa jiru kana otoo fida waaqayyoo hin taane ta'e. Yeroo jalqabnu sana fedha waaqayyoo ta'uu hin taane ta'ee qormaa kana qormaata amma keessa gallee jiru kana dandamannee jiraachuudhaaf baay'ee nu rakkisa ture. Kanaaf gara gaa'ilaatti gaafa dhufnu waldaan baay'ee tumsa guddaa naa godhani waldaan keessa tajaajilu ijoollummaa kootiin yeroo kenna achi tajaajilaa ture nama kana tumsuu qabna jedhanii dargaggoonni wajjin tajaajilu namoonni poozitiivii ta'an namoonni yaada gaarii qaban jiru gara gaa'ilaatti dhufee amma mucaan amma beekaas hin jedhu kuni ofiisaatii ispoonsara ta'etu gaa'ila sanarratti waan hundumaa. Naa cufuudhaan na gargaaruudhaan gara gaa'ilaatti dhufne gaa'ila akkuma jalqabneen qormaata jalqabne gaa'ila duukaa qormaata jalqabne waaqayyoon immoo baay'ee na mana waaqayyoon baay'een jaalladha waaqayyoo waan hundumaatti akka nama gargaaru amantii guutuun qaba akkuma gaa'ilatti seenneen egaa fedha waaqayyoo ta'ee daa'imni garaattafa feeneet daa'imni garaattafe 2006 gaa'iluma akkuma dhaabneeni. Gaa'illi keessatti garaatti hafee itoo daa'imni garaatti hafee ji'a ji'a geessi osoo ji'a ji'a geessu kan ajaa'ibu yeroonsaa gannadha baay'ee too of eeggannu baay'ee too of eeggattu yeroonsaa gannadha karaa deemaa jirti waajira tokko seenuuf deemti na namichi kuni nama guddaadha yeroonsaa mucuca waan ta'eef bokkaan roobee reefu macaameera fiigichoo guddaan darbatameetu mucucaa ta'innis hamaadhaaf miti balleessuuf miti darbatameetu dhufeetu humna guutuudhaan garaa isheetti fu'e. Garaa isheetti gaafa bu'u yuma sana ishiin of wallaaltee ofirra gatteesse erga of beektee booddee gara manaatti deebitee yommaa laallu akka milkoofne qaama ishee keessaa dhiiguu jalqabee battalumaan mana yaalaa hin maageessinu bakka mucaan guddina dhaabee sochii dhaabee waan hundumaa dhaabeera waan ta'eefi bahuu qabaa jedhan akka nama miixatee daa'ima dahu ji'a ja'a jechuun yaadamma nama guutuudha waan hundumaan guutuudha
ويسدي hospital بولتي اشتي كونكيسا وللا باي ملكوفني نوي سيروس انا بقى فدك يمتوك ايو نتو فدوك ايو تطيق ندمتو انتو جني اما نتو افني ججباني وججبسني والغرسني اما سمو وانكنا علوبانا على رجل برباديشينس انا سلام بربادا وانكنا علوبانا باي مود على رتمو كنكنغران ياتي روندما اجولين ولداكي ستي ادونا تاو بيكو ادونا تاو سنة رفانيتو جانا مانتو سجنتاني جل كبابين تيسون انتا برتاو سنة را رفانيت رابطو انا تو تادي تاني رابطا انا تو تادي رتا جيرانيتو نانتا ياجي لوان تايف جولي اسيف بتا مرغت تباچان تا اما سجنتان تايل اكواني كا كبوتي انا كا ولو جولي نراتي باي جولي ننجال را جوني سمونا تبياتو انا فو باك اواك ايو نميل كيسا اساميلانا جنن تورتي روبودي اما سوان نكون نومامي gaida kana urto rajru inu mame daim nigara she ke setti gara she ke daim mame tu amma mucha kemerti dum to konga fu mucha anga fa lubut ke njirtu anga fa da kemerti kuni inalatti ga fa kemerti dalattu nu se ga gammanni wa qayunu be nyesse be nya no ga fa le jenne ba yet gammanni tu daim kana simanni uto jira cha jirru sochi to kuyu go to ma jaja gesu لوسيم بيغ نوانت ايفي بتلا ماري دام جاهنا ركان غي مدنو شي ماري جيني دفني رت دمكو اندندنج مالف موتنو هين قام نوانت ايفي سادي افور غينيال سوتشي تو كو يوان غوتو ارما اوتي قالو هتي وان شين غوتو جيرو دائما سوتشي دائما ني غودان هين غوتو كان افجيتا بودي اجي اغا فغيتو مالغونا دائما نكوني سوتشو انجرتو akasma mo daimni jenne gafachu jalqamni olla gafachu jalqamni riyo ta gafachu jalqamni zabodde ilalchu su qabdu nun jidani garamana yala ambo hospital general hospital igesine inna ilalchinu baqa soch sirna gudine daima riyo ta tokku kuni mudanno nakani jirata wogga tokku bodde damaku dandesi amasitti opsai dani mutaysan igam makana dipina da bai yadufna ne argu barbaanna mo sochi daimni sar ka gadi tigo danjira mitire wan dadda arka facaasani mi la facaasani ne tutto fayedamani wan gara gara gudani sochi sangu danjir kan argu mo dandeñ wan ta evi wagato ku igne kum ta uti dipinan wagato ku bodde ge sine ga famas inalchifnu riferino barresani wan ta kuni gudinni shi si dabala hinjiru gudinni sammo shi dabala hinjiru ilaalamu qabdi do olaanatti yidani gara sit scania katuni da sit no barresani acci demne qoranno ga fagonu sit scania kati ga fa ilaalamtu maljida resultin ba ejuna sana qama shi qama kenya sammu kenya kan control kan godu kan to atu umaman sammu shi ge tinu magayno yidani umaman sammu shi ge tinu mamne yiro ba ejollun akasitti mudannu akasi samudatu nijirata yidani kananu ubachi sani malguchu qamnarennan kana bodde amma shin jurtutti igamma oto resulti kana fudane gara ambutti ga fade binu mal resulti ni amma jirtu duwa tagargaramtu male jirachu dafi gudina ka jolle gara gara guddachu daf akka kana bodde sammata qabatte socche dadda gote jirachu dafi bahe e shit ulfata wanta e fi amma jirtu duwa tagargaramu kan jiru resulti ni ugenna dakne doktori kana ordofatu ritti ga falannu baying gadda I'm sorry baying gadda man wafu jabadda akjolle birat garu negina nunjede amantin qaba muamma amas still amantin qafani daimno kokuni gafto ko kaato ka fayitu amantin qaba akiyo retina mana achina kazi doctor injede daimni kuni infayitu yettani injede eye infayitu amma jirtu duwa tigargari jede baqa gafto ko arka qaba de do fetani daimni kun fayite sittima si agar si sa duga si ba jede tani igati mana ko kumba ibo si ba e dipatti ba e daramti jolle wan jalla tufi demne galle zabo de do gara gara gwisto bijiru jedan finfini kisa magal mon kisa jiradu kisa quranu adda ma gonu result insanu timani kizi nakasiro ba e akka qorichen qamne kafalan qamne nama biratti ogisa biratti kananu kasani sakana irga kasni kana simu dandamanni otuma daima kana gargara jirru otuma daima kana oligad dima do kadata do waqayyo ti kadatamu bisini kadata ajirru oligad demnu maljidu me daima birada barada da namse ga bekta da kan ratter ran fattan karakina kan ratter ran fattan tarimu maljidu nazani daimni kun kana argite to tasafa ka udandesi nunjidu
Ina atau gashi wakai yang kena ni jerkamna, wang kena dah ima wakai itu maaf kena jinni itu jerkam. Gak fajar kamu, lama tharati, ama negarumu ulfufte, dia turbagisi, dia sedigisi, dia sedih ger marati desi, fini itu desi. Gak fadisu, macam faya, macam negarum, macam desi, dia afrugisi, dia afrugisi. Nann, ukubu tino, ukubu jal kamu macam mana? Ukubu gak fajar kamu mana yala? Referral hospital desi ni. Aci cip sini tu yang cik sahaja ru macam aku ni doktoroni bayi nugadu nabi aku datukan nabi kan tuntai dokan nabi kan jiru tadi jawab mami jiru macam anak kencing ini fajine kencing jiran nabi aku san ani garu naja jibis sudah jawab umma dan dini siyalla jawab tu nanjiru iron sa wanin thanif sini si emil kofne embokote sini embokote Zabo di bayar nanti agak amik kan zabo di bayar nanti agak amik malif iru kan nanti kena tak ah yulum mah ini malif kena tak ah. Jadi insuni fayam itu, jadi kuni mo aloba na dah iman jadi mo kan mo jalan kami wak ini kuni jadi tu gamani gamacu ke ini mo himfit ini malif kuni tak ini nanti agak amik lah. Jadi salam nanti agak amik. Wak ayu namun ni wak ayu muka kasih kanu jajabisani walda kristana wajin kanu jajabisani jiru jajaban ni tu mo ammas kana jajaban ni ammaga. Kemar terjerti, kemar terfundura kan raba ejra, kuman sih kasu yale, kemar timur alatte, kemar timur fayyan thane, ne lukup lukup satu tati alatte itu, amma mogi duti, sada famu milkomni indah dapri, isaboda, amma sebab kan ifnu angkana jenne nama, iki nama kabat curani, garat tak amma isak erga kara kuni gara goftari inte milkau afti boda. Aluban ini kani emas injal kabin ulfofte nan dukukubah moshi dukudawan kufi gafah dukubin dukdahun tijabatu ika injal kabar rabai mesyarakat kan kulai kesa kemarin desi dukudah desuda emas boda gafah fu dukudah kena gafah koba wandira mujira koba dan ogi sananu kara adati koba ni gafah koba kena koba ni nis kanji asadi atau milkain afi Dak akan aku boleh maafku kestaa maafkan tauran daya awak ini, karena ini mungkin hundu makai setiga foto konsi aja ibu ujiwa kayu ramne mombir gayiroko kene wakayu fayiroko kene wakayu wajinin wawal biran madarlu kotu wakayu gafto kono nubenyesa binyanu kafala ini waljejebisini anifishi waljejebisini kereta di sini semua tajilti arfanan tajilti gerikatan tajilti segenta gegisun tajilti dah kau ini antara jahil tu, dah kistang itu. Tapi yang abdi jenis, anis mohon antara jahil lah. Na, si kanas irga milkof ni jenis mu ama imbarbanu dalain ni. Alif granu cawila, pinu cawira. Juli ni akas irga nu jala tu, malay nandengi imbarbanu wakah, wakaiu wakau. Mungkin ni karena bodoh, ya gray itu teruf ni kita. Gawak ayu mau biarkan awan tu, ini. Nisuet sih, nisu aman ala kan ala fayya bahde, arka kabat de de muti, aman hamat de husi suti, roba iega ala kan rati gati gudda wang kafal de vicha, ala aman kabat de de muti, aman fayya bahde tin nisueti, sabode dakte inde sama debi kanjiram tu kana, masih malubut jir tu kana, debi jenne makashi moggas, sababa debi jenne fizik amana, roba iye nadi su, kimerti sima di su, food ani tu. Kutahu akhir segal cuma na jalan ti. Tak kadis se, obirat kabat ti se nbe itu. Ishie bo kote sana se nadi su. Furani kutahu akhir turban sadi. Ujar demi toko. Wana kasih kasih tu, mana ho akhir sejarat tu. Karena abjeccha, idut macif tu, desun cif tu, ise jetega. Doce desun cif tu, ise dah ima ho sisa. Namni maru fida, nadi besur fida. Ima nabirat tak karbut. Yombak afamida imale. Karena bodi dahum barbaru. Itu anda umur baru, tofa iya jertu, taki baka famida umur baru, dah ema khusus umur baru, berarti cik setani, aku madisu kami tille, dah ema kau buki kai cik su berbara, titi itu, tak tahu siapa madewi jenu kana, baka famadan, baka titi itu, perisini siru kana ni, ni desi, gafa desu, dah ema faya fdeni, kutau anggash ini gaman ni, bayi gelatif fani, kanu gaman cik itu kumani, namni emanu dibesurufu, dah ema kini sini lala, kana nur argen beku. Mereka dah emni jira, kan namun ini inu tu tu kan nuga tu mereka beranjir tu mereka dah emni malta tu jadi tu, baik itu ya dah namun disnufana,
kana isa booda isa kana of bira ciibsite hoosifte garagashite otoo gargaaraa jirtuuti fudhannee galle guyyaan ga'ee guyyaan ba'uushee ga'ee fudhannee gallee otoo jennu kunis baay'ee gammanneetu waaqayyoo isa waggaa dheeraa isa kanaan duratti rakkachaa ture nuu deebise jenneetu otoo gammadaa jirru ishiinis ji'a sadii ji'a afur gaafa geessu sochii kamillee gochaan jirtu si'a lammata. Sochii gochaan jirtu baay'ee gaddina kanas maaliif jennee similaar keezii qaba kan ishee kee marti wajjiniin rakkoo wal fakkaataa nutti agarsiise mana yaalaa ishee geessinaanis rakkoo wal fakkaataa akka ta'e hubanne kanaa booddee maal goonaa jennee mari'anne waaqayyoon haalotatti hin tilmaamnu waaqayyoon hin tajaajilla rakkoo kana baannee waaqayyoon hin tajaajilla waaqayyo ofiisaati gaafa murteesse gara mana keenyaa haa dhufu egaa kana keessatti baay'ee rakkanna. Mudannoo hedduun qaba amma tajaajila dhaabuu hin danda'u waan si ajaa'ibu keessaa kee marti gaafa tokko dhukkufatte jennaan mana yaalaan geesse mana yaalaa dhuunfaa geesse jennaan atattamaan ciisuu qabdi jedhan atattamaan ciiftee yaalamuu qabdi naan jedhan sagantaa immoo sagantaa fayyinaa ani hoogganu ni gaggeessu tokko jira waldaa keessa guyyaa sana sagantaan kan koo ture maal gochuun qaba otoo jennuu sa'aatii 11tti jalqaba sagantaani yaalamuudhaaf dirqamadha har'a kiraawdidii keessa jirti waan ta'eef. Haardii keezii keessa jirti waan ta'eef jedhanii riifarii gara hospitaalatti naa barreessu gaafa riifarii kan fudhadhee gaafa naqu otoo kaardiin hin baasisiin atattamaan kutaa ciisaa naa kennan daftee gulukoosiin tuudhamee yaalamuu qabdi daa'imni kun jedhanii gaafa nageessanii sagantaan sa'aatii sagantaan itti qaqqabe galmee baasin faayila ishee baasin kaardii kuteetan kutaa ciisaa otoo deemaa jiru sa'aatiin tajaajilaa geenyan maal goona feeneetiin jedheen baqa an gallaatte fudhannee gallaatte. Daa'ima kana sagantaa sabni waaqayyoo ta'us eegu as ciifsinee iyyaalchifnu fudhannee galle gara jabina fakkaatama kun fudhannee gallee fiigichuudhaan baajaajii achumaa qabannee mana ciifsitan mucaa amma hospitaala ciisuu qabdi yaalamuu qabdi kana yaalamne taananii rakkoo guddaa irra buuti naan jedhaniin gara jabinaan fudhadhee galee mana ciifsitan macaafa qulqulluu fudhadhee gara waldaa dhaqee tajaajile. Tajaajilee humna gaafa sana humna addaa ture tajaajila addaa ture gaafan galu waaqayyoo na gargaaree mucaan koos dhukkuba yeroo sana. Tiif saaxilamtee fayyitee na eegde baay'ee gammanne amma kanatti rakkoo gurguddaa keessa darbine kana duwwaa miti isheenis hin tajaajilte isheenis hin tajaajila mudannoo gurguddaa na mudata balbalatti cufneetu waldaa deemnee tajaajila lamaan isaanii wal bukkee ciibsinee wal buraasifnee ciibsineetu gara waldaa deemnee lamaan keenya tajaajila gaafa tokko kan sammuu koo keessaa bahuu hin dandeenye hojjattuu yoon barbaade tokkoffaa humniin an ittiin hojjattuu sana qacaru. Gadaanadha tajaajilaa jireenya tajaajilaa beekuu dandeessaa gaa gadi aanaadha na bira taa'us immoo fedhiin qaban ijoolleen kun achuma ciisu hin galagalanii achumatti fincaa'u achumatti kaakkaayidhu achumatti waan garaagaraa godhu kanammoo hin barbaadan ijoolleen kana waan ta'eef ijoolleen kun achuma ciisu hin galagalanii achumatti fincaa'u achumatti kaakkaayidhu achumatti waan garaagaraa godhu kanammoo hin barbaadan ijoolleen kana waan ta'eef jecha. Namallee yoon argadhee guyyaa lama guyyaa sadii na bira ta'anii haala ijoollee koo gaafa ilaalanii ijoolleen kun waan gaafate toluu didu ba'anii narraa deemu. Kanaaf jecha filannoon inni qabu waaqayyoon tajaajiluun dhiisaa lakkii maal gochuun qabaree waaqayyoo akka barbaade haa godhu waaqayyoon kadhadhee fitan ba'a lamaan keenya balbalatti qollofneetu deemnee waldaa tajaajilla. Gaaf tokko otoo tajaajilaaf deemnee jennu lamaan keenya gundaan itti ol galee gaafa waldaa xumurree deemnee dhufnu fuulli isaanii hin mul'atu. Gundaa itti nam'ee boo'anii boo'icha ofirraa fixanii amma dadhabaniiru hafuura dhabaniiru gundaan fuulli isaanii tokkoyyuu hin mul'atu baqqaa guyyaa sana hin boonye lamaan keenya otoo waaqayyoo achi tajaajilaa deemnee lamaan keenya jennee waaqayyoo nu gargaaree gaafa sana lubbuutti hafanii mudannoo akkasii baay'eetu jira daa'ima kana wajjin wal qabatee gatii gurguddaadhaan kan kaffalee gaaf kaan immoo erga gundaan kun dhufee isaanitti nam'ee booda gara waldaa fudhannee biiroo keessa ciibsineetu lamaan keenya tajaajila biiroo koo keessa ciibsineetu lamaan keenya tajaajila baay'ee darraa guddaadha tiriitimintii addaa barbaadu amma lamaan isaanii yaadigaa ijoollee lama ijoollee dhukkubsatan lama kan ofii yoofin garagalle kan ofii yoofin gargaarre kan sochii kamillee hin goone kan dubbatanii yoo miidhaman illee dubbatatanii hin ibsanne kana qabattee yommuu tajaajiltu. Rakkoo guddaadha rakkoo kana baannee immoo waaqayyoon tajaajilaa jirra hamma har'aatti itti fufnee gooftaa tajaajilaa jirra hin jechuu barbaadeetan. Haa ta'u egaa amma waggaa meeqa jechuudha waggaa sagal jireenya akkasii jireenya gaa'ilaa dabarsitanii ijoollettiin amma waggaa meeqaa fedha kan isaan akkasitti otoo hin garagalin ciisuu qofaan bakka tokkotti akka kanatti jiraatan. Amma keemirti umurii waggaa torbaa qaqqabdeetti
waggaatu bakkee jirti waggaatu bakkana keessatti egaa dubbattee beektu garagaltee beektu sochii gootee beektu waan yoo dhukkufate dhukkubashee akkasumatti haati fuulumarraa beekte sochii isheen gooturraa nyaata yommaa diddu xuuxxoo yommaa diddu harma nuudhani harma hin didan waggaa tokko geessee jirtu harma hodhuu hin didde yeroo sana kan si ajaa'ibu harma soruu didde xuuxxoo soruu didde baay'ee rakkanne. Kanaaf booddee maal wayyaa maal goona jennee waaqayyoon kadhannee harma diddee xuuxxuu nu'oote amma har'aa xuuxxoodhaan jiraatu nyaata jajjabaa nyaatani ofiin galagaltu ofiin sochootu amma umurii amma kanaatti egaa waggaa torba qaqqabdeetti waggaa torba jechuu yaadi guddina qaamaa gooti guddinni qaamaa ishee godhaa qaama isaaniitu qaqal'ataa qaama isaaniitu huqqataa akka barbaadan egaa waan barbaadan nyaatanii appitaayitii hin qabanii kanarraa kan ka'e keemarti waggaa torba guutuu wajjiniin mana kiraan keessa hin maan jiraadhu. Namni mana kiraatti gaafa naqee galu baay'ee yaadda'a maaliif wayaan isaanii uffanni isaanii amma jalaa fincaan buufte amma kana kaatee miiccitaa dallaa keenya keessa gaaf tokko maal hin jedhe namni maan ijoolle qiixee maa amma kana dallaa keessa uffanni isin olii gadi gootanii amma kana maal gootu uffata ciccitaa kana walitti qabne laayipparii leebitu hin dandeenye waan ta'eef laayipparii binnee fi geeddaruu waan hin dandeenye fi uffatuma ciccitaa kana jala goonetu inni immoo yerootti jalaa fuudhamee miiccama. Kanaaf jecha dallaan nuti itti galu guutuun naanna'eetu wayaadhaan jira. Sababoodha warri dallaan nuti keessan hin jaallatan kana bishaan dhugaa baay'ee fayyadamna waan kana barbaannee fi dafnee dafaniitu nu baasu mana kiraa keessa. Bakka mana kiraa yookaan jijjiiruun barbaade yookaan haaressuun barbaade nuu gadhiisaa jiru. Daa'ima kana qabanneetu egaa olii gad naannofna turre. Olii gad naannofna bifa akkanaatiin isheen waggoo isheen lammataa deebii kan jenne kun immoo waggaa sadii geessitti immoo. Barana kun waggaa sadaffaa ishee qabatte isheenis hin kaatu hin sochootu waan gootu tokkoyyuu hin qabdu achumatti yoo akkas sosochii miila ishee sochooftee harka ishee sochooftee malee irraan kan hafe sochii adda addaa hin gootu hin dubbattu sagalee hin dhageessiftu lamaan isaanii hin dubbatanii achumatti numattu akkamatti saayikoolojii isaanii dubbisa baqa yeroo yoo isaan waa jedhan yoo isaan bo'anii baqa beela'aniiru jenna yoo isaanii itti bo'anii fincaan gubeeraa jenna. Akkasumatti saayikoolojikaalii isaan gargaaraa jirra malee isaan waan isaan himatanii kana rakkanne sana rakkanne jedhanii dubbatan hin qabanii waggaa amma kanaati egaa isaan wajjin kan jiraanne jechuudha. Miira namaatti bu'a nulfaata garuu waamichadha waan ta'eef inni guddaan sanadha waamicha sanaaf amanamtee dhaabbachuun kee yoo xiqqaate yeroo shan jaha sanitti deebi'e sanuma keessaa immoo irra jiran lamaaniyyuu gati amma kana ga'u nulfaata sintu beeka dhukkubbiisaa dadhabbiisaa. Wixataa gadi libataa guyyoota dhufanii darban sa'a hundumaa miira sana keessa dabarsu egaa yeroo waaqayyoo eeguun keemmoo waan guddaadha saba amamteef amanamuu sanatu caala waan ta'eefi maal yaaddu maal jettaa amma haala keessa jirtu kana wanti kun itti isaa fufu adhaabbatus garuu maal jettaati. Haala amma keessa jirru kana fedha waaqayyooti maa gochuu hin dandeessu. Anamma isa kan kootii miti yeroo baay'ee kan natti dhagahamaa jiru jireenya koo keessatti otoo amma daa'imni kun bifa addaan gargaarsa argatanii ani keessa kootii kennanya garaana nyaatu namoota nama hin qabne namoota fira hin qabne namoota deeggarsa hin qabne namoota yeroo tokko tokko rakkoon akkasii isaanitti uumamee abbaan manaa gatee badu jiru nu mudatu hin argina. Isaan tuna yaaddessa yeroo baay'ee kan koo fedha waaqayyooti waaqayyo fura waaqayyooti nan jajjabaadha waaqayyo na jajjabeessaa wanti kun yoo ta'e gaarii otoo ijoolleen kunaa fayyadan hin gammada baay'ee natti dhagahama amman charchii jireenya natti dhagahama ofirraan dhoksaa akka namni irratti hin beekneen kolfa taphadha namni tokko akka naan jedhe mucaan kun yeroo hundumaa waan naannoo arginu hin kolfa hin taphata hin tajaajila tajaajila akkasii tajaajila garuu manatti gaddaa laata sagantaa gaddaa manatti qabaa laata naan jedhe. Sitti dhagahamuun dhiisu natti dhagahama gaafa ijoolleen tokko tokko muna qoru ijoollee keen fidduu taaddee naan jedhu waldaa keessatti meerre ijoollee keenu barsiisi naan jedhu yeroon waldaa keessaa gadi ba'ee boo'ichaan dabarsu jira maaliif gaafa ijoolleen taaddeem ijoollee keenu mee footoo suura isaanii nu agarsiisi maaliif immoo fidduu nan fidaa boruun fidaa yoon jedhe ijoollee dhamee dhiire boorris eeganii dhufaniitu meerre ijoollee keen finnee naan jedhu inni dhukkuba yoon jedhe hin beekan ijoolleen xixinnoo kanaafu. Wanti kun yoo ta'e waaqayyo irratti hin gugumoon maaliif kana ta'e maaliif waaqayyo kana goote jedhe hin gugumu waaqayyo irratti waaqayyo beekaadha waan ta'eef waaqayyoon kasasuu waaqayyoon hammeessuu waan hin danda'amnee fi otoo ofii kootii waan hojjetadhu ta'e bareechi waan naa ta'u hojjetadha kana waaqayyotu godhe
waqayyo maalif kana goote jedhe waqayyo rattin kaano ati mana ku akkana jete gaftako baye asuman sababa kana ada mana ko feeneti maye galati fachu marbaada jabduuda baye e jabduuda mallan jitti gaftako nama tokko fan kada dawlda te ture ganta fayina ratta namni kun fayyetu dukuba hamarra fayyetu referee baate dufe dugaba wallahi isa gaftako duwaada na korte feenet kuno namnu akaiti dugaba akatti kadatte fi infayya kan kiratti mali fi in kadattu yette gafashin kana jettu natti dagaami baqa amma karashi modu bin dufeenani rakkodatti fu wani jiraachuf etu fani saganta ta yila kana tufi su dafi karashi yo dufe rakkodai deba inatti dagaa sabodde shimo waqumti mo gargare debti akanna jette isi tadde ogesi tokko doktorin tokko yo dukkubsate ofisati ofiyalaite ofiyalu di marfi walaru limu waranu danda ait lakina marina mabira warana miti ina mabira tu yale miti set e yenjine sabod ba kali si kankenya tari namni bira kada te fitu fayu danda u ati te fufita yale kina njete te fufita yale ke rakon kabu utoshi dukubu to yule dukubu ndeme tajajira ana waqayyo aknati his nafkinu sa ishin muraku kana kisatmu guyatuk tayila raafi guyatuk dukube yule raafi ana dukube af jette tayajila wajiwa walqabatu ittibute danganati taatin beltu feenet bayen shegalate fadda jabduda waqayyo gafto ku nufkinna nanjetti debi itimmo mal jetti kamrani namni mi amma kana ammate arma o nosim nejira ijolle ko namni jede seruma ijolle da nargine dala kan ngudanne mojira kanana le njejjabanu yotinnati do sanci sanyinti notin unganna nanjetti njejjabesiti akkanati anis darabe da waljejjabesina anis jabadu nuti muca wal iftana nuti walde garra umar kon qabu jinnetu darabe waljejjabesina inne kun waqayyo fida sa ta e yo nurra kasi wonu fayise baye gamanna yomu fayisu ta ismu umar gochu ndanda waqayyo ni kasastwa ta ebi ayyanan fudachu simachu da male oma wanati gochu ndande so injiru gamachu dan nijiranna iroto kutu kuman kanati daga am anani isa namni mana ku jiraachu diisu iron ni otille jettu way namni nafide e gawfi ko tis mowani ni ujika jiraachu ndande nyefi namni sponsor na ta e nafide jennani guya afur bulteetu wayan sani e gawan achmatti tifinchani jecha foli tiken sabuddi matan ku yete baate de inna kasakastau amma yo mitte kanjiru natti yo daga ameyo ega qormanni e mana barumsa waqayyoti waqayyo karani tini jabine nama ilalu qormata de tana mana waqayyo university qormata qaba kani tini lo lisalenji su namo tasalenji su qaba wanta ifi amma waqayyo jiradda sanin jidetti ajiratan gafa waqayyo fida waqayyo te yo fayise yo fayuste ismo ma mujum dando ul faddu tadde ga turti bareda walin taisne waqayyo mo angari to ko bolenu dage se jenne yana wanakkana erga ogeesis daddabe enyus daddabeti arkawaqe yole kanin jiro kumete jettet kan sirritti ni beekta sinis matikesimmo gawaqe yo agemachisu gurrikeenya kanada gojikeenya kana argu dawwototni keenyammo gemadendan undumatin situmsu sibrad abbatu jenneti abdenna lakkobse bilbila kees lakkobse rega keesin keenya sanada kanuti gochu dandeenyu antefi yeruhunduma mo jabinisike sejrukun manattis alattis waldattis ittufuda kaninni qabu amilin sibutin qabu waqayyo twanjallate gode wantef namnu mo markasajirar kenyu yumiti kanaf jabaddu sinjechun jallalla e galato mi efremama wantinno tdebalu barbaddo knatti namotamma kumandurasi kase rakkina qamanjiru doksatti kamida mani kanille wankana mo basani anama carra kan argade si oli wajinin ta yasa anjira carrakasi ga inarganne mojo lumba injiru manasani ke doksani even awazat le kan beksimne ullat kan anamma doksan tore carrakan argade igra kan ton undura woldar muket namoni ojinta yello tojinani doksan tore imbe kan doksa kana ufi koti namni mal gochu danda a kanjidura kan kai doksan tore garu malinne namotakasi irgan qaba fesanif irgarani qabmani wan sarraga ikuni ufi sani wan goda tammiti wanu fisani ummatamti kallatti sari danda ameni akka awasatti nanno jiranitti akka beksan number bada of beksani mulisani gafto kudubarti to kutu physiotherapy jechimna debidan physiotherapy to jechifnu abamana shidi sedemira qobashi jiratti mucanshin boa
وقاتروا بدأ إني شيء إيشي سأكون كيمارتي كنا أكون ديبي كنا أكون بكسي والفكاتو قبدي دايبري وانت كيسور أبديتو دايبري كوني كيري دا نور دادا شاركي دا كيري دا نور دادا مشانين بوسي ما بوسي لا مشان كوني إني أتي منا كو فيني تغافر بستو فينش عن غوتيرا دايبري شكيس وفتا غا إنا نا رتيلا لمو كيري دا نور دادا سابودا غرانو ياتي با إيغرانو ياتي أتي منا كو غريباتي سوق إرا دايبري بتي للافا بتي في يوسي كان بتي في دي دايبري تجي درتي مشان فياتي توربان ساغاف ديبنو دائم يكون اشيت سولار غينينان بري دبنا ما كنيتي فيتو ججبيسيت ججبيساتورت مالن غوچو با مافان كنا كاسا اوف مولديسون غاريدا اواسات اوف مولديسون لوجينتنا نوجينت اوف مولديسون غاريدا اوتو واقايو نغر غاري اوفي كوتينيا دووامتي سنو في كوتي دوغيت فايدا ميجرا دووامتي وانتوندنو كلاتينتي نموت اكسي بو اجيران غداجيران كنا برغا قبودان اوتو مين سين اكسي اومامي باين جالادا anafu guyar akan argachu ko mobayin gamada si ojin da barso kotif galatoma alfarda tille ko dagalato gan kabajam tota dawto ta tv mo ak ko pi ke summa mo ratin turti ojeta wangela ta dale wolin ta isnerra wa gudda kabratan shakkin kabu ke summa ti ammo hamleft jebinni ni kabu nama bua bayjrenya kam ke sajru fille barno ta ta jedetin abdadda isin dawto tni ke nyammo gamadande san hundatin bule sakenya kana jejjebesu brada abchu dandaw tsinerjran wa micha kabajada kanut sinif ta isnu jechuda ega wan gari tokkomo yero gababa ke setdegenya kawlit debinus shakkin kabu kopi ke summa kwara kanuman kaningole buda kantaw torbe sawul fakkata ti ke summa draka bade kanin yaduta ogesi kamera kenya soresa cimdesan wolin turti tai se tijra age torbetti nagan